Haadha Jamaal. Yuu. Mee kottu as bahi mee. Ah. Yaa bomba. Waan tullumti dhufte fakkaatti akkam ajaa'iba. Sadeem kaa turte jabbii mana keessa jirtuufiin citaamee duran naqee dhufa. Yaa bo doolaarri guddaan ooyiruu teenya tana keessa jira lafa te lafa biyya teenya tan nu gatii siin beeyne. Ee rabbi nu haa tolchu yaa bo yoo rabbi jee akkasi ee sila. Dahaba nu haa godhu isiinuu dahaba. Ee wallahi. Bar qilleensa bareedaa kana biitti biraatu hin qabdu. Hin qabdu sa. Takka biyya teenya eessa jirti jimuma kana rabbi nu haa milkeessu yaa jara. Jimaan keenya dahaba. Barana waan dabarsine numa beeytaami. Kana Hangaan mucaa magaala qaraasifachuu dadhabe takkaan ga'e. Mee izaa bikaat. Ee Ah. kanallee bar jarkaana lama liqiin fuudhe. Abdiin teenya yoo rabbi jeelaan. Barana numa toltii dhiisi. Deem kaajimaan tolee tolee gurgurannee kafallaa wayi. Bar jimaan wayi toluudha amma. Kana Akka yaaddayin ka. ajaa'ibatti hin jala dalage. Kana yaaddayin hin Ni jee. beeytaa mi dadhabbiin ani isa keessa be. Ah wajjuma dadhabnee abbaa jamaal meesuka. Naan waa taa'ee si eegu jira. Hoggu takka kashaaniin ooyiruu deema. Hoggu takka aramaan ooyiruu keessaa guura. Hoggu takka hojjaan sii danfisa. Mee numa laali kaati. Ee atilleen dalagaa teettuma jirta waan rabbi si uumeef. Ee. Mee du'aa'uma godhi gaa yoo rabbi jee barana Deem rabbi nu haa milkeessu. magaalatti. Naafi ati walitti qilfannee libaana. Magaalata. Gamoo bareedduu. Naaf jaartasa. Numa qabe Naaf ati. jaarta. Gabartichuma kanaa si ijaaruu ta'a. Akkasee. Aya ani gadiin deema. Deem. Guuzallee ni qabna. Kana itti Ee as waatiyyoo deebi'eetiin fuudha. waatiyyoo takka dura kaayetiin dhufaa deem ka. Hayyee Deem. hayyee hojjaa hojjeeysi. Hojjaa fi kashaa'oo sii fideetiin dhufaa deem. Tolchi bareedduu tiyya nageetti. Deem tole. Haya. Atubisola almoyanalo kalaga tiya garan wa inaganalo kalaga na. Wih. Boqqolloo tiyya tunis tolte. Tolte amma. Yaabo innaa barana jimaan narra rakishuu dallaalli mogolee na dhahe goojjuma tanallee qorqorroo irra dhawachuu dadhabe. Bar fitinaan akka isa jiru naafi rabbumaa beeka kana uume. Yaa Rabbi ati furmaata fidi. Ah, silaa caayama tanaan taa'ame maaltu darara na kaa'e kanuun. Haaya gaa obbo roobni dhufe akkumaan barattiin fiigee ganda dhaqa. Eh? Hattuu wayii seente yaa. Edaas qaaxiraa buleetumaan eegaa bule. Eh? Furata babbareedaan silattuu gabayaaf dhiyaata. Eh? Jaluma jala kana irraa qameeti. Wanna babbareedduu silaa gabayumaaf dhiifna. Guddina biyyaatiifis gaariidha. Rabbiin asiin nu ga'uun waan takka. Aboo abbaa jamaan reefu. Yaaboo dulloomtee bar. Maaliin dullooma siin narra Hangar malee orome. ol ba'uu dadhabde Kottuu ammas. na qabi dachii rakkannaan deemti dulloomee. Bar waa sirra hin jiru anis. Wayii hafuura na fudhachiifte hoo. Ee, Ilmaan kudha takkaan dhale mee na qabi kaa abbaa jamaal qabi narraa kitiine. Bartaniin ani itti jiru. Ay, Uuy. Niin du'aan. Suma tana sorroo isaa ooluu dadhabbii biraati yoo. Sakkiin jee kaa abbaa jamaal. Bayi magan. Yaada jamaal. Mee atis afaan kaayadhu. Koo afaan kaayadhu mee naas siin jee. Mee afaan niin kaayyadha. Ah, Mee wayiin na dhibe kaa abbaa jamaal. Haya. Mucaan san magaalattiin qaraasisu jiraa ni beeyta. Eh. Kiraa manaan kafallee jaa. Jimaadhaa hogguu magaalaa geessine hunoo kana niira lama gurgurra. Ah. Iyyi. Ah. Waan beenziila mootora ooyiruu obaafattu sani Eh. maallaqaan narra jireet. Eh. Iddoo dheengadda dhufanii jarri guutuu bitan na jaan sanis Mm. iddoo nuti qarshi kun 100 gurgurannee na qarshi kun 15 nuun jedhanii kutan. Ah. Mee malli keenya maali hogguun? Baran kanin siin jedhu ati amma cinqii ta mana keessaa qofaa miti bar. Jimuma kanarraa hidha gahi. Buusaa gonofaatis buufna jee buusii jiraami akka biyya qabna. Eh. Eh? Eh. Namoota harka qalleeyyii ta'aniifis warra naannoo kana jiru guutuu bar waanuma jimaa kanarraa argannuuni Eh, manatti kanumaan ijaarraami. gargaaraa miire. Bar tanaan jaa. Akkasumatti kaa raayyaa ittisa biyyaatii deeggarsa kan naaf gajaanis kakanninuu kanumarraa himi. Dirqama keenya kaa raayyaan keenya. Bar faluma siitiin wallaalee an amma jimaan kun gatii dhabuun biyya tana keessatti rakkataa meeqa mucaa keenya qofaa miti an mucaan kiyya na yaachisu inumaa kiyya inumaa barnoota irra jiraami hayoo nuti gargaaruu dhabne bar lubbuu dhabu hedduu jira. Bar yaa jarana. Ta baranaa tun baasumaan nu bee duruu akkana dagarre. Bar tanaan ja'a. Ee laal jimaa kanaan fooqii ijaarratan jimaa kanaan makiinaa maal fakkaatu bitatan biyya gamaa geessanii doolaara gurgurama jedhan jimaan kun yaa jedhan nuutu hin dhaqini malee ka. Yaa diimtuu tiyya bareedduu tiyya. Amma guuzaa as deemaa dhage. Jaartiin tiyya tiyya keessa laalaa itti mirqaananii miti. Ka'ii deemi. Kashafi diikoo guuzni kiyyaas as yaa'u jira. Mee yoo rabbi jeegaa zii jeetin diimaas kaniin daabuun qaba. Haali kaniin jalaa kaafuun qaba akkasitti zii sirraa godha ka'i baqeesse amma. Akkam yoo? Nagaa? Fayyaa? Fayyaa? Akkam? Ah, yaa buguuzni kiyya dhufe huno. Abbaa Jamaal! Awoo duruu caayaa oowwistee kam? Oowwisee asin waan hin fuutu. Achitti ol siina. Koottaa baga nagayaan dhuftani. Jimaas fiddakka. Barallee calloon ammaa addaa xiqqashumaan kutadhe. Isin hunoo muka ilaa hudduu kuttaniif fiddan. Koottaa hunoo sunsumaas asumatti ibidda shidanne asuma akaaffanna. Ee. Barboo isin nallee dursitaniituma akaaftanii kam xiqqasho afaan kaa'edhu. Lafa tolfachuuf iseeta. Ee. Lafa tolfachuufi. Ah. An kan hin dhibe bar. Rakkinni jimaa kanaan nurra gahaa jiru. Duraattuun ooyiruma tana nu eegalti laa. Laan rabbi bakka bar bakka hunda waa kaa'ee jiranta. Dalaguma rabbiiti moobaalii bara ajaa'iba natti taate. Saboo jiddu gala gamayaa ijaarame pirezidaantiin keenya dhufee dhiyoo tana Shimallis isaa dhufee asitti jiddu gala jimaa guddaa kana eebbise jedhanii wanni kun yoo sanii irraan deebi'iti hawaasni wanni haasa'u gungumaa hedduu takkaa jira keellaan nu dhaabbatee fi. Keella jedhanii keellaan bakka hunda jiraame warri naggaadeetis maal godha keellaa kana sababsatee maallaqa keenya jimaa asitti gatii nurraa gabbuusa. Haya tana jidduutti qarshii 2000 3 akkana nurraa godhanii jeetuma meeyfataa jechuudha. Kana hundaa furmaanni amma giddu gala gabaa sanii waan bareedduu kaaftee hoo dhugaadha wanti tun. Mee dhayiqa. Awa akkas waan bareeddu kaa. Battee ati fuutee dallaalaa fi maatee dilli maallaqa si fayyadamu kun tokko hin jiru siin jedhe. Giddu gala gabaa sanii geesseeti jimaa kee ooyiruu irraa fudhattee gurgurattee maallaqa kee fudhattee galte. Mul'ata yoom qeeyraa waan ba'u gaarii dhiisi. Sossobeen nuti raasee qeyroo waan ba'u yaadni dhiisi. Asiiniin gadi deema karaa gaara burraaqi. Guyyaa koo sitti hin taa'u guyyaa kee naa carraaqi. Adas jechuun raaruma gabni kun morma maaru. Dhaabbata waan rafanii yoo beekaa gachiisan malee waa lama waan harkanii yoo takka gadhiisan malee. Ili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 l aboo guusni takka jira lakki. Fayyaadaa fayyaadaa. Nagaa. Fayyaa. Abbaan Jabaa Luuruu jira. Jimaan jimaadhaa kun ganda hunda tolee jira. Yeroo egaa giddugala jimaa san uumame jarri akkuma mataa jajjabaata. Jara kan akkamtu wayyamee boomma. Goota giddugala gabaatii miti. Haa. Abbaa Jamaal gizee hunda naa jimaa irraa bitaami. Haa. Naatti dhiisin jeete waa'ee isa amansiisuu baantaami. Hayyee. An amma inni dinnaan haati Jamaal reefu assalaamu alaikum jennee bira kunne namaatti ergeetiin si amansiisaan si naa amansiisa. Jette gaa. Sana dhiisi. Bakka. Juma keessa nu laaliti. Kottu. Maal taate immoo ati? Dhufan gaa. Nagaa. Fayyaa. Fayyaa. Jirtani. Nagaa. Yoo nyaataa dhuftan gattaa. Yoo nyaataa dhuftan gattaa. Nagaa. Nyaata jira Fayyaa. lafa nu qabdani. Haa. Lama ciniinamuun hin jirtu. Ah. Nagaa. Abbaa Jamaal Abbaa Jamaal fayyaa ta'a. suphaata illee immoo magaalaa nyaannee dhufne. Haa. Har'a isinitti akkuma aadaatti jimaan kun hojiidhe. Waan biraa fakkaata. Jimaan tolee kaawoo. Tole jimaan ooyiruun guutuun toltee jirti. Jimaan toluu isin naan himtani jedhage nuti waldaanis jaaramneeti akka qotee bulatti. Ni jaaramna sasan walumaan jaaramnaati. Lakki dallaala wajjin baan. Haa. Namni irra sii caalu hin jiru taa'ee ni beekta. Abbaa Jamaal nutis bar walumaan jaaramneeti. Ati dhagahi. Na dhagahi Abbaa Jamaal amma. Jimaa giraama 600 gahu. Muummee. Kiiloo jettee nama Muummee. irraa bitee bar. Ati dhiigaan na Muummee. danfaa'u. Laa bilbila isin deemtanii laa. Laalaan ganna tuqiin hin deema. Qabi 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 abbaan ooyiruu anaa bar. Aboota na silaa. Taate. Loon isiniin balaxee oo deema baa. Taate taate. Bayi baa. Hoto hoto irraa deemu. Bayi nurraa. Hoo. Kan nuti Ni maali? jiruun ka qotee Manni ka dhoqqee bakka akkatti giddugala jimaa kana fudhatanii jiranii. Takii guru. Abbaa Jamaal. Bogattai. Abbaa Jamaal. An konkoonuu na cufteeti dalagaatii jetti hin deeme yoo. Hanga amma dura achitti akkas nu gootan san amma asitti yeesoo jiddu galli gabaa guddaan kun jiru asni dura dhaabbatta osoo iddoo harkatti garuu. Bar walumaan dhayinee gurgurraa har'a laaltaa numaa tana. Giddugala gabaa akka asitti eegale jennaan dhageenyee dhufne hanga irraa nyaadhamne amma booda eega giddugalli gabaa kun eebbifame wanni nyaadhamnuuf hin jiru jechuun nu fide bakka kana. Dhagee kan isin jiru ilaalan manaa qabnaan mazanannee dhufna asiis nuuf laalanii muramte kaa Muramte kaa. muramte kaa Muramte. bakka nama keenya hunda akka jirutti asin jaba taate montaan Taate. Hayi du'as. Nageetti gaa. Nageetti gaa. Nageetti.